الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnoota tafsiira hiika Qur'aanaati. Suuratu Shuuraa aayaata 24. Rabbiin keenya akkana jedhe. أم يقولون افترى على الله كذبا. Ormi kaafiraa kun ini jaani أم يقولون si ni je'ani افترى kijiba uume على الله Rabbi irratti افترى kijiba uume على افترى uume على الله Rabbi irratti كذبا kijiba akkas je'ani jechuudha. افترى jechuun اختلق. أم moo يقولون ni je'an افترى uume على الله Rabbi irratti كذبا kijiba akkas je'aniire. فإن يشأ الله lakki atin kijiban uumne. فإن odoo يشأ الله Rabbiin fedhe يختم sila يختم ni cufa على قلبك qalbii teetirratti. Beeksifni nu biraa deema, nu biraa gama qalbii teetii deema. Soofeeni qalbii teetirratti cufna. ويمحو الله Rabbiin ni haqa الباطل dhara ويحق in mirkaneessa gadi dhaaba الحق dhugaa بكلماته jecha isaatiin. إنه عليم إنه inni عليم beeka بذات الصدور waan qoma keessaa jechu suduurin qoma hedduudha. عليم beekaadha بذات waan في الصدور qoma keessaa jechu akkana. Kanaafu Rabbi odoo fedhe يختم على قلبك qalbii teetirratti silaa qollofa cufa jechu. Waxii yookaa beeksifni Rabbi biraa akkasaan jiran san uma akkanaan deemu takkaa miti akkana. أم يقولون بل يقولون lakki isaan inumaayyuu ni je'ani افترى افترى kijiba افترى uume على الله Rabbi irratti كذبا kijiba. فإن يشأ الله Rabbiin odoo fedhe يختم ni cufa على قلبك qalbii teetirratti. يختم على قلبك kana uummanni ulamaa akka adda addaatti hiikani. فإن يشأ odoo fedhe الله Rabbi يختم hin cufa على قلبك qalbii teetirratti akka wanni isaan siin je'an kijibni isaan sirratti oofan silaa sitti hin dhaqqabne qati waan takka hin dhageenye sila qooma tante yookiin qalbii tantee qollofne yookaa cufna. Maalifi akka rakkoon isaanii si bira hin geenne takka san. فإن يشأ odoo fedhe الله Rabbiin يختم hin cufa على قلبك qalbii teetirratti. Kana jechuun osoo atin kijibde fakkeenyaaf silaa atin kijibde iyyuu Rabbiin qalbii teetirratti cufee akka atin waan sobde yaadanne si godha. Namni yoo ta'e kun waan haasa'e qomarraa haasa'a eega haasawe waan kijibe irra deebi'ee waan san jechuu hin danda'u yumi bara akkasi. Yomarra deebi'ee rakkoo guddaadhaan waan san yaadata. Akka atin yaadanne si godha jechuu kijiba san. Yookaan immoo يختم على قلبك. Qalbii teetirratti cufee akka atin silaa Qur'aana wahii hin dhageenne si dagachiisaa jedhanii waan adda addaatti hiikan. Tamiifuu fa'iyyasha garuu akka isaan jedhan sanii miti. Qur'aana nabiin sallallahu alayhi wasallam uf biraan uumne jechuudha. فإن يشاء odoo fedhee Allahu Rabbiin yakhtim ni cufa alaa qalbika qalbii teetirratti wayamhu Allahu in haqa tun dubbiin lafaa kaati wayamhu Allahu Rabbiin ni haqa albaaxila dhara waan kijiba wayuhiqqu gadi dhaaba alhaqqa dhugaa bikalimaatihi jechoota isaa ka islaamumma'aatiin bikalimaatihi jechoota isaa kan islaamumma'aatiin innahu inni Rabbiin aliimun beekaadha bizaati suduuri waan qoma keessa nami hedduu waan ta'aniif qomti namaalleen hedduu innahu inni aliimun beekaa bizaati suduuri waan qomaalee namaa keessaa jechuun suduuriin qoma hedduudha. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده وهو إني ربي الذي سيقبل فود التوبة توبة يوكا ديبي كنسان وان بلسن اتقابني يا رب نودي سجاني توبة وهو إني الذي سيقبل fuudhu at-tawbata deebii an ibaadihi gabroowwan isaatirra wa ya'fuu kan irra dabru an sayyi'aati hamtuuwwanirra balleessaa isaan dalagan ka irra isaanii dabru wa ya'lamu ni beeka maa taf'aluuna waan isin hojjettan wa huwa inni alladhii isa yaqbalu qeebalu, fuudhu, attawbata, tawbaa, an ibaadihi gabroowwan isaatirraa yoo isaan tawbatan irraa qeebalaa jechu. Tawban ulaagaa sadi qabdii je'an. Namni waa balleesse. Namni waan balleessine hin jiru ammoo irraa tawbatuu qaba. Akkana ulaagaa sadi qabdi. Waan balleessan san itti gaabbuudha. Soo dalaguu baadhe jedhanii itti sheenawanii itti gaabbuudha. Lammaffaan waan san irraa ka'anii waan san gadhiisanii irraa buqqa'anii tawbaa godhu. Amma namni tokko odoo zinaa dalagaa jiruu tawbadhee jechuu wayitaati. Astaghfirullah jechuun osoo sijaaraa dhugaa jiruu yaa Rabbi naa dhiisi sijaaraa kana yaa Allah wayitaati irraa buqqa'uu qaba. Dhiisee waan san dhiisee wayita dhiise waan san gad dhiisee irraa deebi'ee Rabbiin kadhachuu qaba. Waan balleesse dhiisee sinii galee tawbaa gochuu qaba. Sadaffaan akka itti hin deebine murachuudha. Waa sadi laal. Itti sheena'u sun takka itti lakkaa'amti. Wayita tawbatu san waan malee san cubbuu san irraa buqqa'uudha. Osoo dalagaa jiruu yaa Rabbi naa dhiisi jechuun hin taatu. Osoo dalagaa jiru lama. Sadaffaan ammoo akka itti hin deebine murachuudha. Tawban ulaagaa sadeen kana qabdi. Yoo waan namaa taate ammoo sadeen tanaafi takka dabalatti. Takkaan sun waan namaa san namaa galchuudha. Yoo haqa namaa taate namaa kennuu. Yoo waan ammoo kadhatanii namaa dhiisan taate namni sun waan san kadhatuudha. Naa dhiisi jedhanii ni gala. Yoo haqa isaa taate deebisuufi haqa isaa san haga dandahanii akkana jechuudha. Yoo haqa namaa taate waa sadi, waa afur taati yoo waan haqa namaa taate. Tokko itti sheena'uudha. Lammaffaa irraa buqqa'uu waan san gadi dhiisuudha. Sadaffaa akka itti hin deebine muratuudha. Afraffaa abbaa dhimmaa san dhiifamaa je'anii akka ta'eenu dhiifama gaafatu yookaan haqa san isaa kennuudha. Afur akkana. Alhamdulillah tamiifuu Rabbiin tawbaa namaa hin diidu. Waya'fuu dhiifama godha ani sayyi'aati hamtuu irraa. Ani sayyi'aati, badiiwwan irraa, badiiwwan xixiqqoo Rabbiin namaa dhiisa tawba maleeyyuu, gugurdoo ammoo tawbaadhaan namaa dhiisa. Wayaclamu, ni beeka, maa tafcaluuna, waan isin hojjettan. Wayastajiibu alladhiina aamanuu, wayastajiibu, Rabbiin ni owwaata, alladhiina aamanuu, warroota amane. Kana jechuun du'aa'ahum, kadhaa isaanii jechuu. Wayastajiibu, ni owwaata, eenyu? Allahu, Rabbiin. Alladhiina aamanuu, warroota amananiif maali? Du'aa'ahum, kadhaa isaanii. Wayastajiibu, ni owwaata, du'aa'a, kadhaa, alladhiina aamanuu, warroota amananii, وعملوا، hojjatanii، الصالحات، waan gaggaarii. ويزيدهم، isaanii dabala، من فضله، tola isaatirra. والكافرون، kaafirtoota، لهم، isaaniif tahe، عذاب شديد، عذاب، adabbiin، شديد، jabaa ta'e. ويستجيب، ni owwaata Rabbiin jechu. ويستجيب الله، ويستجيب الله، Rabbiin ni owwaata، الذين آمنوا، warra amananii، وعملوا الصالحات، waan gaarii hojjetaniif du'aa isaanii, kadhannaa isaanii jechu. ويزيدهم، isaanii dabala، من فضله، tola isaatirra. والكافرون، kaafirtoota، ما لهم، والكافرون، kaafirtoota، لهم، isaaniif tahe، عذاب، عذاب، adabbiin، شديد، jabaa ta'e، والعياذ بالله. ولو بسط الله الرزق لعباده، ولو، odoo، بسط، bal'ise، الله، Rabbiin، الرزق، hiree، لعباده، لجميع عباده، cufa gabroowwan isaatiif, osoo akkuma jiru nama kana waan inni yaade rizqii itti gadhiise, akkuma inni yaade hunduma isaaniitiifuu, sila لبغوا، silaa daangaa dabran، في الأرض، dachii keessatti. لطغوا jechuun daangaa dabran، في الأرض، dachii keessatti. ولكن، garuu haa ta'uti، ينزل، ni buusa, rizqii، بقدر ما يشاء، tilmaama haga fedheetiin، بقدر، haga، ما يشاء، waan fedheetiin. Tilmaaman namuu Rabbiin kenna isaa kenna. Ka waan guddoo malillee waan guddoo kennaaf, akkas kaan ammoo itti dhiphisa. Osoo hundumaa itti gadhiise hoo rakkoodha. إنه، inni، بعباده، gabroowwan isaa، خبير، sirritti beeka، بصير، argaadhaa jechu akkana. ولو، odoo، بسط الله، بسط، bal'ise، الله، Rabbiin، الرزق، hiree، لعباده، gabroowwan isaatiif، لجميع عباده، cufa gabroowwan isaatiif، لبغوا، silaa daangaa dabran، في الأرض، dachii keessatti. Silaa hagaa bahan, akka malee silaa jallatan jechu. ولكن، haa tahuu malee، ينزل، ni buusa، بقدر ما يشاء، بقدر، haga، ما يشاء، waan fedheetin suutaan jechu. إنه، inni Rabbiin، بعباده، gabroowwan isaa، خبير، sirritti beekaadha، بصير، argaadha jechuun arga akkana, waan isaanii toluu fi waan kaanillee hundaa ni beeka akkana. Durummaan eenyu tolaallee Rabbiin ni beeka, akkasumallee hiyyummaan ka tolullee Rabbiin ni beeka. Hundumaa Rabbiin adduma addaan beekaa jechuudha. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا، وهو، inni wallaalchan qabu، وهو، inni، الذي، isa، ينزل الغيث، ينزل، buusu، الغيث، rooba. Min ba'di maa qanaxuu, eega isaan garaa muratanii. Min ba'di, eega, maa qanaxuu, waan abdii murataniiti. Ee abaar oolaf bonatti gadhiisee eega isaan garaa muratanii ka rooba buusu, wayanshuru, ka facaasu, babaldhisu, rahmatahu, rahmata isaa. Wahuwa alwaliyyu alhamiid, wahuwa, inni, alwaliyyu, jaalalle nama isatti amaneef, alhamiidu, akkaan faarfama, hojii isaa keessatti akkaan faarfamaadha jechu. Maal jennaan, hojiin isaa hojii ajaa'ibaati, hojiin isaa hojii guutuudha. Kanaafuu hojii faarfamaa hojjeta waan ta'eef inni faarfamaadha jechu akkana. وهو inni الذي isa ينزل buusu الغيث rooba akkana. من بعد ما قنطوا, eega isaan garaa muratanii. من بعد, eega, ما قنطوا, waan garaa murataniiti. Bonni dheeratee lafti goydee eega isaan garaa muratanii. أيسوا, من بعد ما أيسوا, eega isaan garaa muratanii akkana. Rabbiin duuba san jechuun وينشر, kan facaasu. Roobi sun roobee, maasha Allah, bakka hundaan layni burqee yaa'ee, midhaan margee, mukni bahee, firaafireen baate. وينشر, ka babal'isu, facaasu, به, jechuu isaan rooba saniin, رحمته, rahmata isaa, من إخراج الأقوات, akka itti inni rahmata san rooban facaasu. من إخراج الأقوات, soorata namaa baasuudhaan, للآدميين, ilma aadamiif, namaa fi soorata baasu, وبهائمهم, akkasumallee horii isaaniitii waan isaan dheedan baasuu fi akkana. Haala kanaan rahmata babal'isaa jechu. Alhamdulillah, akkana. وهو inni الولي jaalallee الحميد faarfama الذي يتولى عباده بأنواع التدبير ويتولى القيام بمصالح دينهم ودنياهم. وهو inni الولي itti gaafatamaa waan gabroota ka waan isaanii olii gadi gara gaggalchu, الحميد faarfamaadha. ومن آياته خلق السماوات والأرض. ومن آياته, mallattoo isaatirra, خلق السماوات, uumaa samiiwwaniiti fi والأرض dachii, وما بث, waan facaasellee, فيهما, isii keessatti, waan isii keessatti gadhiise samiif dachii keessatti, من دابة, waan lafa yaa'urra. وهو inni على جمعهم, isaan walitti qabuu irratti, إذا يشاء, gaafa fedhe kan guyyaa qiyaama'a, قدير, dandayaadha akkana. Mallattoolee isaatirra kan Rabbiin waa dandahaa, dandeetin Rabbii guddoo ta'uu agarsiiftu. Ka'ee waan du'e eeganni du'ellee guyyaa qiyaamaa hin kaasaa, hin jiraachisa jecha irratti nama qajeelchitu. Haa خلق السماوات, uumaa samiiwwaniiti, والأرض dachiiti, وما بث, waan gadi dhiisee yookaa facaasee, فيهما, isii lamaan keessatti, dachiif samii baana, من دابة, waan lukaan lafa yaa'urra, lubbuu qabeeyyii irraa jechuun. Dachii samii tana keessa waa hedduu jiraa kenna, malaayikaa baay'ee. Dachii gubbaallee silaa wanni lubbuu qaba, wanni asirra Rabbiin facaasee uume ka bakka hunda jira, waan xiqqoo miti. Sunillee mallattoo dandeettii Rabbiiti. Wahuwa inni calaa jamcihim, walitti qabuu isaanii irratti, idaa yashaa'u, gaafa fedhu, qadiirun, dandaha. Guyyaa qiyaamaa ammaayyuu inni waan hagana gayaa kana uume, samii hagana geettu tana achi ilaallee ka utubaa isiin agarre kana, dachii hagana geettu, namaa fi bineensotii adda addaa waan hagana baay'atu, ka waan biraallee, mukkeen, laggeen, waan kanniin hunda uumee argamsiise. Waan kana eegasiin dhumte, nama eeganne du'e akka inni kaasu mallattoodha. Guyyaa qiyaamaa gaaf fedhe isaan walitti qabaa jechuudha. Hin dandaya. وما أصابكم، wanni isin tuqe، من مصيبة، balaa wahiitirraa، فبما كسبت، waan carraaqatteen، أيديكم، harkoowwan keessan, hojii keessanii jechu. Ammoo ويعفو، irra dabra، عن كثير، hedduu irra. Waa hedduu Rabbiin ittiin naman qabu namaa dhiisa. وما أصابكم، wanni isin tuqe، من مصيبة، rakkoo irraa، فبما كسبت، waan carraaqatteen, waan hojjatteen، أيديكم، harkooleen keessan, oma isin hojjattaniin balaan sun sababaa isin waa balleessitaniin isin tuqe. Ammoo akka isin yakka raawwattaniin isinuu hin tuqu. ويعفو، irra dabra، عن كثير، hedduu hedduu irra, balleessaa hedduu Rabbiin irruma dabraa hin dhiisa jechuudha. Rabbiin osoo akka namni waa balleessuun qabe silaa nama qabe jechuu, nama adabe, silaa dachii gubbatti wanni takka naftu jedhe. Garuu Rabbiin keenya irra guddaan dhiisa. Irra guddaa namaan hin qabu, subhaanallah haliim. ويتجاوز الله، ربين إر دبر، لكم، إسنيف، عن كثير منها، hedduu isirraa taate, dilii irraa taate, Rabbi ittuma dhiise irra dabraa jechuu. Alhamdulillah. وما أنتم، isin hin taane، بمعجزين، dadhabsiisuu، في الأرض، dachii keessatti. وما لكم، isiniif hin taane، من دون الله، Rabbii achitti، من ولي، jaalallee irraa. من ولي jechuun jaalalleen jechuun، ولا نصير، tumsaalleen. وما أنتم، isin hin taane، بمعجزين، dadhabsiisoo hin taane jechuun ka Rabbiin jalaa baatan hin taane، بفائتين، baqatanii harkaa bahoo hin taane jechuu، من العذاب، adabbiirra. وما أنتم، isin hin taane، بمعجزين، dadhabsiisoo، في الأرض، dachii keessatti. وما لكم، akkasumallee isiniif hin taane، من دون الله، Rabbiin alatti, Rabbii achitti، من ولي، jaalallee irra، ولا نصير، tumsaallee irra. ومن آياته، mallattoolee isaatirra, akkana jechuun mallattoolee dandeettii isaatirra، الجوار، deemtuudha, yaatu, doonii baan، السفن الجوار. ومن آياته، mallattoolee dandeettii isaatii fi tokkummaa isaatirra، السفن، dooniidha. Doonin sun الجوار، deemtuu kan taate، في البحر، galaana guddaa keessa، كالأعلام، haala isiin gaarreen gurguddaa fakkaatun. ومن آياته، mallattoolee isaatirraa، الجوار، السفن، doonii، الجوار، yaatuu kan taate، التي تجري، isii yaatu yookaa deemtu، في البحر، galaana guddaa keessa، كالأعلام، haala guddinna keessatti akka gaarreen gurguddaa taatin. Rabbiin laaffiseeti akkasiin jala hin linne godhee irra oofe waan hagana gayaa kan. إن يشأ. Osoo fedhe yuskin riiha, yuskin hin tasgabbeessa, gadi dhaaba, arriiha qilleensa, fayawlalna silaa ni tahan doonileen sun rawaakida taa'uu calaa dhahrihaa duuyda calaa dhahrihi duuyda isaatirratti, gubbaa galaanaa gubbatti silaa hafan, duratti illee hin deeman, duubatti illee hin deebi'an, silaa akkasumatti hafan doonileen sun yoo Rabbiin qilleensa irraa qabe. In yasha odoo fedhe yuskin riiha, yuskin gadi dhaaba, gadi tasgabbeessa, arriiha qilleensa, fayadlalna akka ta'aniif duuba ni tayan doonin sun rawaakida dhaabbatoo, gadi dhaabbatoo, calaa dhahrihi gubbaa isaati irratti, gubbaa galaanaa irratti. Duuba inna fi dhaalika san keessa la'aayaatin mallattoolee jira, likulli sabbaarin cufa akkaan obsaatiif, cufa nama akkaan obsuutiif, shakuurin akkaan galateeffataa taheetiif, ka waan Rabbi isaa kenne hundaa xiqqoo ta'ee guddoo ta'ee galateeffatu. Akkana namni akka waa obsu maali? Yeroo hunda ayaata Rabbiin irraanfatu illaala, dandeettii Rabbii argaa jechuudha. Ka obsa hin qabne immoo Rabbii kana soo arguu uttuun kafaraa beeki. Waan hagana ga'u argaa, na'uudhu billah. Akkana. Aw takkaahuu yuubiquhunna isii balleessa, isii halaaka doonii san, bimaa kasabuu sababaa waan isaan balleessaniitiif, bimaa. Fayadlalna jechuun doonin sunnii ni taati. Akka afaan Arabaaf kennatti illee ta'anii tagoona maqaa durbaatiin. Ni tahan jechuurra fayadlalna doonin sun ni taati. Dooniiwwan sun ni taati. Yeroo garii waan baay'ateen bari akka waa wanni sun durbaatti fakkeessineeti. Sii gala? Rawaakida gadi dhaabbattuu sii galee taati. Rawaakida thawaabit gadi dhaabbattuu taati. Doonii takkatti miti beeki hedduun. Yeroo garii nama dhiiraatu yoo ni baay'ate gaaf garii akka durbaatti irraa dubbannaa beektu ammas. Ummanni sun maal jettii jedhanii bar. Ummanni sun maal jetti? Wanni immoo durbaa firree dhiira nama hedduudha. Ummanni akkas jette faayidhan. Warri dhiiraa wal geettee akkas jette faayidhan. Jedhan jette. Gaaf garii waan akkanaatu jira jechuun fayyadlalnaa reefsuniin dooniiwwan sun ni taati rawaakida dhaabbattuuwwan kan hin deemne jechuun achumatti qax jettee hima dhaabatti. Keessattuu yoo waa keessa waa ta'an fa'a, yaa subhaanallah. Doonii amma daawwadhaa mee isin laala, asuma bakka hundaa doonii jiraame, keessattuu warri bakka baharaa jirtan. Dhuguma Rabbi doonii yoo isin laaltan gaaran fakkaattu wanni kun, subhaanallah. Gaarreen gurguddaa kana fakkaattii bishaan baharaa keessatti. Ammoo beektaa ka oofu Rabbiin qilleensa itti godhee qilleensa kanaan oofa. San caalaa amma qilleensa duratti oofutti godhanii gaaza maalii waan gara garaatiin oofaaranii mire. Tanallee Rabbitu oofee beekadhu. Tanallee Rabbitu oofee. Lakkii meeshatu oofee hin je'in. Sababaa namni haa ta'u malee Rabbitu oofe. Akkasii bar. Waan dalagamu kana yoo ati ilaaltu ajaa'iba. Ibiddi gaafa duraa waa gubu Rabbiin hin gubin jennaan gubuu hin dhiifne gaaf Nabi Ibraahim san. Ibiddan gubin jennaan hin gubne bar, silaa xabii'aan ibiddaa waa gubuudha. Wanni ibiddi silaa ittiin beekamee irratti uumame waa gubuudha. Nullee akkasi beeynaa beeki. Hin gubin Rabbi jennaan achuma dhaabate. Yaa qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahiim. Bara ajaa'iba. Sii gala. Waan deemu kana hundaa wanni kun aadaa waan sanii hin jee Rabbitu oofe beeki. Bishaanummaan yaa'u kun gaafa Rabbi isa qabe bar hin dhaabata. Gaafadhaa, yaadadhaa, gaaf doonii nabi gaafa ulee Nabi Muusaa san uleen dhahe jennaan bahara dhahee baharri gogeetumaan dhaabanne, kalaas yaa'uu dhabe. Bishaan galaanni gana ga'u kun yaa'in jennaan hin yaa'u kan goota. Rabbi waan Rabbiin keenya hojjetu, subhaanallah. Doonii tanallee yoo Rabbi hin deemin jee, wallahi hin deemtu. Osoo waan feetetti keettee, meeshaa feete ka duratti dhiibu, waan feete gaazaa motoora feetetti godhi, yoo Rabbi hin deemin jee, wallahi hin deemtu. Akkasii beeka. Allahu akbar. Kasabuu, sababbii waan isaan carraaqataniitiin. Haa ta'u malee, wayacfu, irra dabra, an kathiirin, hedduu irra balleessaa hedduun dhiisaa jechu. Osoo fedhe ammoo oow jechuun qilleensan dhaabaa. Oow osoo fedhe ammas yuubiquhunna, isii halaaka, yuhlikhunna, akkana homaa wanti isa dhoogaan jirtu. Osoo fedhe ihlaaka tilka sufun, doonii san balleessuu osoo fedhe ni balleessa. Maali? Bi'irsaali riixi alcaasifati calayhaa, bubbee akkaan jabduu akka malee itti gadhiisee doonii san gara galchee bishaan jala dabarsuu dandaha. Akkana jechuun aw osoo fedhe yuubiquhunna, isii balleessa qilleensan. Isii balleessu jechuun warra isii keessa jiru san balleessuudha. Bimaa kasabuu jedha asittu. Bimaa, sababa waan isaan, kasabuu, carraaqataniin, dilii irra. Haa ta'u malee, wayacfu, irra dabra, an kathiirin, hedduu irra. Osoo fedhe bubbee san qabee akka isiin hin deemne godha. Akkuma isiin bishaan gubbaa ofirraa dhaabattu qilleensa isii oofu san irraa qabee akka isiin qillee bahara galaanaa gubbatti haftu silaa godha. Akkas garuu hin goone malee. Yoo fedhe ammoo qilleensa hamaa bubbisaa hamaatti gadhiisee garagalchuu danda'a. Laakiin ammoo Rabbiin rahmata isaatiin akkasitti oofee jechuun, subhaanallah. Aw takkaawoo yoo osoo fedhe yuubiquhunna, isii balleessa, isii halaaka, bimaa kasabuu, sababaa waan isaan carraaqataniitiin, yakka macsiyaa baane. Haa ta'u malee, wayacfu, irra dabra, an kathiirin, hedduu irra, an kathiirin minhaa, isirraa yakkarraa waan hedduu irra dabraa jechu. Wayacfu, irra dabra, an kathiirin, hedduu irra, dilii keessaa hedduu Rabbiin namaa hin qabu, irruma dabraa jechu. Wayaclama, wanni Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'aalaa osoo fedhe doonii san gabatee san qilleensa irraa dhaabee akka isiin hin sochoone osoo fedhe, wanni inni godhuuf, osoo fedhe ammallee wanni inni osoo fedhe doonii san balleessuuf, wayaclama, akka beekuuf, Rabbiin silaa yoo balleesse, yoo doonii san qilleensa irraa kute yookaan qilleensa hama bubbee hamtuu itti fidee yoo gara galcheen, wayaclama hoggaasa, wayaclama, akka beekuuf, alladhiina, isaawwan, yujaadiluuna, moroman, fi aayaatinaa, mallattoolee teenna keessatti akka beekaniif. Maal beekan? Maa lahum, isaaniif hin taane jechuu, min mahiisin, dahoon bakki itti dahatan, min mahrabin jechuu, min mahrabin, bakki itti dheessan, wa malja'in, bakka itti isaan dahatanii kooluu galan akka hin jirre akka beekaniif. Rabbiin jalaan bahan bakkee hin qabanii. Wayaclama, yoo isaan. Bubbee san doonitti gadhiisee doonii san osoo balleesse. Wayaclama akka beekuuf alladhiina isaawwan yujaadiluuna morman fi aayaatinaa mallattoolee teenna keessatti kafalamanii dhugaa mijji'an kun akka beekaniif. Maa lahum isaaniif hin jiru jecha min maxiisin da'oon bakkeen dahata. Kanaaf famaa uutiitum wanni isin kennamtan min shay'in wahirraa famataa'u alhayaati addunyaa famataa'u qananii alhayaati addunyaa jireenya addunyaati. Jireenyuma addunyaa xiqqoodhaa jechuu hagana ta booda daftee cittu. وما عند الله ورب برات خير شالة وأبقى حفل للذين آمنوا والروت أمنني وعلى ربهم يتوكلون ربي إساني رت إركتنف أكنا فما أوتيتم والنسين كنمتن من شيء وهرة وما الرأي والنسين كنمتن الدنيا كيستيجو فما أوتيتم والنسين كنمتن من شيء وهرة فمتاع الحياة الدنيا ميشا الحياة الدنيا جرين الدنيا maal jennaan jireenyi addunyaa yoo suucita jireenya dheeraa miti. Kanaafuu famataa'u meeshaa alhayaati dunyaa jireenya addunyaati. Wanni isin argattan qabeenya min maaliin qabeenya irraa aw jaahin yookaa gaachana aangoo irraa aw waladin yookaa ilma irraa wanni isin argattan من شيء وهرة فما وني أوتيتم إسن كنمتم من شيء وهرة يجون ومتى هاتو إلما أرغتني قبين أرغتني أنغو أرغتني فمتاع الحياة الدنيا فمتاع جري ميشا الحياة الدنيا جرينيا الدنيا أكنا فمتاع قنني الحياة الدنيا جرين الدنيا كان جرين الدنيا قبابا وهو زائل ديما منقطع جتادا أتات أمو وما عند الله ورب براتك جنة وما عند الله ورب برات خير شالا وأبقى ترى الليلة إنف قنمو للذين آمنوا والروت أمننيف ربتي أمنني رقما ساتي أمنني والروت خناف للذين آمنوا والروت أمنني وعلى ربهم قوفتا إساني إرتي ربي إساني إرتي يتوكلون إركتنيف يعتمدون على الله رب الرتي إركتن في جميع أمورهم وشؤونهم هند وإساني هند دم إساني كيستي رب الرد إركتن أكنا وركناف والذين إساوي يجتنبون فقاتا كبائر الإثم غرغدو دلئيترا warra fagaataniif warri wanni rabbiin biratti hafti sun isaaniif caaltu eenyu lilladhiina aamanuu warroota amananiif وعلى ربهم يتوكلون وعلى ربهم ربي إساني الرتي يتوكلون إركتنيف أكسم اللي والذين إساونيف والذين إساوي يجتنبون فقاتنيف كبائر الإثم غرغدو دلئترا والفواحش. Waan fofokkattuu irrallee. Maa cazuma qubxuhu min almacaasii. Waan yakkarraa waan fofokkattuu irraa warra fagaatan isaaniif. وإذا ما غضبوا yoo aaran هم isaan يغفرون kan araaraman. Warra yoo waa aaranillee irra dabranii namaa dhiisan osumaa danda'anu jechuudha. Dadhabanii miti. Osumaa danda'an yoo waa aaran kan namaa irra dabran warra saniif akkana. والذين isaawwan يجتنبون fagaataniif كبائر الإثم gurguddoo dili'iitirra والفواحش akkasumallee waan fofokkattuurra waan akka zinaa faa waan kanniin irraa kan fagaatan. Yoo yeroo duraa walumatti qabaan dubbate كبائر الإثmiin dilii gurguddoo hunda eega san dubbatee kophaallee baasee hoo والفواحش addatti illee dubbate waan akkasii. والفواحش akkasumallee waan fofokkattuu irraa kan fagaatan. وإذا ما dallanan هم isaan يغفرون kan dhiifama godhan kan araaraman. Ammallee والذين isaawwaniif والذين isaawwan استجابوا owwaataniif لربهم rabbii isaanitiif ka owwaatan ka waan rabbiin isaan ajaje je'an. وأقاموا kan gadi dhaaban الصلاة salaata. وأمرهم warra dhimmi isaanii شورى marii ta'e بينهم jidduu isaanii. وأمرهم dhimmi isaanii waa'een isaanii kadiinaa waa'een dhimma isaanii شورى marii kan ta'e بينهم jidduu isaanitti. ومما رزقناهم waan nuti isaanii hirrirraa ينفقون kan kennatan. والذين isaawwan إذا أصابهم yoo isaan tuqe البغي miidhan هم isaan ينتصرون tumsatan kan lubbuu isaanii irraa deebisan jechu gadoo bahuudhaan. Maal jennaani? Namatti hin dabran. Nama isaanitti baalagatee daangaa dabre ammoo kan gootummaan ifirraa deebisan akkana. وما عند الله waan rabbiin biraatu خير caalaadha. وأبقى santu turaallee waan hafuu waan hin deemne akka jireenya qananii jireenya addunyaa fa'a. Kun وأبقى isatu دائم hafaadha. للذين آمنوا kun eenyu fedhe? للذين آمنوا warroota amananiif. وعلى ربهم rabbii isaanii irratti يتوكلون kan irkataniif. Akkasumallee والذين isaawwan يجتنبون fagaatan كبائر الإثم gurguddoo cubbuutirra والفواحش fokkattuuwwan irraayis kan fagaatan. Dilii keessa wantoota fofokkattuu irraa kan fagaatan. Yeroo duraa hoo والذين isaawwan يجتنبون fagaatan كبائر الإثم gurguddoo diliitirra walumaa galaanuu gurguddoo diliitirraa kan fagaatan. Ammas والفواحش fofokkattuu diliitirraa kan fagaatan. وإذا ما غضبوا wagga aaran وإذا ما غضبوا yeroo aaran هم isaan يغفرون kan dhiifama godhan. Osumaa danda'anuu dadhabbiin osoo hin ta'in rabbii je'anii irra dabran warra akkasiiti. Ammas والذين isaawwan استجابوا owwaatan لربهم rabbii isaanitiif وأقاموا kan gadi dhaaban الصلاة salaata. وأمرهم waa'een isaanii warra dhimmi isaanii شورى marii tahe. Jalqabarra suuraan kun suuratu shuuraa wanni jedhamtee fi tanaafi jennee miire waa'ee muumintoota hedduu isaanitti marii jettee waan kana kaafte kanaaf maqaan isii shuuraa jedhamtee jenne. Wa amruhum, warra dhimmi isaanii shuuraa, marii tahe, beeynahum, jedduu isaanitti. Akkasumallee ومما رزقناهم, waan nuti isaanii kenninirra, ينفقون, kan kennatan. والذين isaawwan إذا أصابهم, yoo isaan tuqe. Kunam warra biraatii bar, warra amala biraa qabu. والذين isaawwan إذا أصابهم, yoo isaan tuqe, البغي, miidhan, الظلم jecha, miidha fi والعدوان, diinummaa yoo isaan tuqe, هم isaan ينتصرون, haaloo biiluu bahan. Warri gariini وإذا ما غضبوا, yoo aaran, هم يغفرون, isaan ka irra dabran. Santu gaariidha. Ammoo yoo firan ammoo nama waasi godhe ofirraa deebista, tinniiftu. والذين isaawwan إذا أصابهم, yoo isaan tuqe, البغي, daangaa dabruun, miidhan, diinummaan jechuu. والذين isaawwan إذا أصابهم, yoo isaan tuqe, البغي, miidhan, البغي, diinummaan, هم isaan ينتصرون، ينتقمون, kan harka bayan, kan gadoo baafatan، ينتقمون, kan gadoo bayan، ممن بغى عليهم, nama isaanirratti daangaa dabreef، لشجاعتهم, gootummaa isaanitiif، ولا يعتذرون ولا يعتدون, kan daangaan dabarre. Rabbiin, subhaanallah, ya Allah, ya Allah, waan kana beeytu amma isin reefu waan jedhe. وإذا ما غضبوا, yoo aaran, هم isaan يغفرون, kan namaa araaraman, ka irra dabranii jeemi. Namni garii yoo ati dhiifteef qajeelee tolee, maasha Allahu, ta'sii beekalleedha. Namni garii yoo ati hin dhiifteef itti hammaatayyuu, na sodaatanii jee hagga fedheeyyuu daangaa dabraa ijaguma hafe. Wallahi akkas. Namni garii yoo ati waan adda addaa laaltee dhiifama isaa goote, keessuma dabraa deema. Na sodaatanii, abboo aniin kun jabaadhee dhiira ta'ee, dhageettillee argadhee, beekumtii argadhee, dhiirummaan kun naa jabaatte, mee kanaa ol naa haa jabaattu jee daanguma dabra. Kan akkana ammoo dhukkeetti kaasuu wayyare. Akkasumalee hin dhaabatu. والذين isaawwan إذا أصابهم, والله يعني kun na ajaa'ibsiifti. والذين isaawwan إذا أصابهم, yoo isaan tuqe, البغي, diinummaan, daangaa dabriinsi, هم isaan ينتصرون, يعني lubbuu isaaniitii tumsan, gadoorraa bayan، لقوتهم وعزتهم ولم يكونوا أذلاء عاجزين عن الانتصار. فوصفهم بالإيمان والتوكل على الله واجتناب الكبائر والفواحش والمشاورة في أمورهم والقوة والانتصار على أعدائهم، فهذه خصال الكمال قد جمعوها، ويلزم من قيامها فيهم فعل ما هو دونها وانتفاء ضدها. لا warra kan Rabbiin waan gaariin isaan hime, hamtuullee irraa fagaatan, waan fokkattuu irraa fagaatan, yoo aaran namaa irra dabran, Rabbi waan Rabbiin jeen hin dhagahan, salaata Rabbii gadi dhaabanii salaatan, waan isaanii keessatti wal mari'atan, waan Rabbi isaanii kenne irraa hin sadaqatan. Garuu hoo yoo diinummaan itti dhuftee daangaa itti dabarte hoo, ينتصرون, gadoo irraa ba'an, na ifii naman tuqanii jechuu bar. والله عجيب عجيب، يا سبحان الله، صدق الله عز وجل. Akkasii barroonni keenya kaardhaa asumarratti raawwatamaa fi وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.